አባቴ ሀቢቢ ድምፅህም ደከመ አይቼ አላውቅም ልክ እንደዚህ Thank you, galatoomaa. Aduun anooltu galgalaa gallaatti lachaa looni maala akkamsii godha baranaa. Oromoo koo. Afaan ishee natti majaranaa akkuma ati taatu walaalee alaabaa mana kee daawwadhe kaa'ee dhiisee galuuf jaalalaa erguuman boontuu argadhe jara koo amanarraa marmaaree bunni kee didee sumaatte. Akkas godhi maanaan jettu tokko commentiidhaan raachuu gameiin dhiisitti har'a fixaa'eedha. Okay. Galatoomaa, galatoomaa. Akkam ture guyyaan jedhe maakii koo, akkam ture guyyaan kee? Guyyaan kee bareedaa ture wallaahi. Akkamiin dabarsite? Bareedaa ture, saahiboota kiyya waliin dabarse. Saahiboota akkamii? Ijoollee saahibaa, ijoollee saahibaa. Ah, saahiba. Saahiba jechuun ጓደኛ jechuudha. Hiriyaa. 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 Kaadhimaa miti. Kaadhimaa miti. Hiriyaa. Sodaatte moo? Waggaa meeqa guddaarra? 27. 27 kan kooti. 21. 20. Dhiisi, haa hafu, dhiisi. Yoo nama waggaa kiyya himadhe hundi anaatu ummaa tante dhalse jee, manni kun hundi lakkoomsa qofa waan ta'uuf narraa hafu. Ani baay'ee Lakkoomsa qofa yoo ta'e immoo TikTokiin na jalaa cufama. Narraa hafu. Baay'ee ani bar jireenyi naa mijatee dafee hin fuune malee, bar otuun dafee fuudhee mucaa amma kee geessuun qabaadhaan ture baay'ee. እንዴ, akkamitti hin qabaanne sila? በእርግጥ ከነን namanni jira safara. Akkuma kee bareedduudha baay'ee. Anuman ta'e. እንዴ, Amboo turtee? Dhaqeen ture Amboo, anuman ta'in gaa. Mucaa koo, akkamirra jireenya? Baay'ee har'a baay'ee bareedde baay'ee. Thank you, galatoomi. Makeupii inti ni godhanne? Waa takka hin dibanne. Naturally. Inti lipstickii qabaa? Hin dibanne lipstickii illee. Lipstickii siin diban? Akkasumaan akkas guddata. Guys, double tap, double tap godhaa. Gaafa dhufe Kaayiroo waliin deemna, Tridentiidhaan jedha Sololoo. Sololoo ko foon haadha koon deemna. Sobas foon Adabbii haadha tokkoffaa kootii, dhugaas foon haadha kootii. Namoonni bar. Haadha keetii qalbii Okay. Simooneedha. Eh. Adabbii amma Simoonaa, adabbii tokkoffaa sirbantinii jedhu naa sirbita. Dhaabbattee sagalee keetii sirba. Sirba Malkaamuu Tabajjee. Maal jedhamu? Libbeen Addarash isa jedhu hin beektu? Ani immoo yoo si moo'e sirba ammaa kan anaatu maqaa kee waame kan jiru kan inni dasee hafe kana dhaawolista. Hin qabanne kaa lyrics isaa addisiidha bara kana. Itti si ban. Okay, faanan caluma jedhee girrigirrii kaasaa. Ay, Malkaamuu Tabajjee kana jedhu commentiidhaan. Guys, let's go. Ishee double tap, double tap godhu. Ati bakka kan Malkaamuu Tabajjee ልቤን አዳራሽ ፍቅሬ ምናምን ልቤ ህይወቴ ህይወቴ ምናምን kan Har'a jedhu. Inni si sirbu dhaloota kee waan ta'eef naan jechu jira warri commentii. Si har'a waa takka si adabuu hin qabu naan jechu jira. Si moo maaf si nadabu? ሲጀመር har'a miti bar guyyichi har'a miti. Guyyichi maas darbee jira, garuu an har'an kabajachuu jira. Anaaf garuu akka har'atti hin fudhadha. Maaliif? Sababa girrigirrii Oromootiin waan darbeef. Girrigirrii maali Oromooti? Egaa nama sabaa gisee taate yoo rakkoon saba keessa kee jiraate, gammachuu yoo jiraates gammachuun kee hin ta'u si galee akkuma uummanni kee ta'e taata. Saniif har'a immoo anaaf gammachuu fi akkuma har'atti hin fudhadha. Amma fakkeenyaaf raasaa fantaallee, raasaa fantaallee, gabbina suma, raasaa fantaallee, gabbina suma, dhiigaan dhuftaa, dhiigaan dhuftaa, si barbaanne yaa bilisummaa sirba jedhu sirbi otoon sin jedhee qixaatii malee yoo kaatee sirbitu. Sirba kana amma sirbi otoon sin jedhee utuma moomini. Qoy, gisee na laaltu fuulli kiyya dhuguma qawwee si fakkaata moo boombii sitti fakkaata? Qoy, ammaan na dhibaa bargis takka takka. Isiin gisee na jiran isiin qabsoo itti wallee gisee nama mana namaa dhaqee amma gaa wallee akkatti gisee ijoolleen tattaanii wallee bantan, lakki lakki, maakirraa fuudhaa wallee nama DJ ta'uun taatu maaliif wallee qabsoo gootii mana kana guutu maaliif garuu akkana nan jettan bikkan deemutti isiin qabsoo malee waa takka maaliif garuu? Isin kanaan dura yaadattu sirbanaa sirbisiin jedhee akkasuma. Ay, Oromoo waan isiniin jecha waan hin ta'in jiru. Bikka takka yoo dhaqee haara qabsoo dibanti irraa fuudhi maali? Isin qabsoo malee hin beektu hundee maal jechuudha? Dhugaadha qaa maali kanaan dura sirbanaa sirbi jennaan gameii si moo'ee alaabaa Oromoo bosona kan turte jaarraa bara meeqaa fawwaalamaa imbaashee xap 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 gocha faajjii Oromoo. Bosona kan turte ana dhufu jennaan baga nagaan dhufte. Maaqii amma gara fuulduraa boyfriendii yeroo qabattu. Fuulli kee diroonii jaalmarroo fakkaataa maakishaa. Dirooniin qallaalidha barintinidha. Tridentiin maal akka ta'e beektaa, Maaki? Dhageetiin jira. Xooriidha. Namoosisaa. Intini kan jedhu sun beekaa maraachuu dhiisii qabsoon kee bar firee afarree firee afarree waasa jedhu bira geessetti. Sirba waasa jedhu bira geessetti. Idmee laantee tokko commentiidhaan. Raachuu. Commentiidhaan raachuu maali maakiin boboqqisiirra marsii qofa miti qabsoon kee deemee deemee bar waa bira ga'eera naan jedhe tokko commentiidhaan. Naaf yaadko ilbi qirtsee. Maatii gabbattee jirti. Yoo namni gabbatee maaliif gabbatee, yoo namni qallatee maaliif qallatee, namni yoo caccabe maaliif caccabe? في ايه يا جماعة؟ في ايه؟ في مشكلة؟ في مشكلة؟ Faamichoo, faamichoo. Ara moomni, ara moomni, ara moomni, ara moomni. Ee, guyyaa kiyyaatiin. Yes. Guyyaa dhalata kiyyaa ta'uu mannee, ta'uu mannee, ta'uu mannee. Kai kai, tokkoffaa. Tokkoffaan maali? Sorry. Okay. Tokkoffaan itti sii bana. Wallee kana hedduu jaaladhee jira. Okay, siif dannasaa. Ana har'a akkamii maakisha zigijitii wayii ture? Akkam. Ay, haala baatee ture. Egaa hoteelatti. Wii bataa. Maal hoteelatti maal? Achi kabajna ala gabbaanii. Maal gootanii kabajan? Si darbee jira bar, si eegu turre bar, nama 3000 wal ta'anii si eegu turre. Mansuurii horiin kee kan mure egaa baga gammaddee. Ani akka kootti garuu, ani akka hiriyaa tokkotti, akka yaadaatti. Namuusisa. Gaarii natti hin fakkaatu. Maarree. Eh? Maarree. Keekii muruun kun. Akkam jechuun? Ayi, isa faana murree innaan gaariidha. Ani akka intinitti. Ani hin beeku akkanatti fakkaatutti egaa maybe immoo dogoggoruu nan danda'a gaamu. Sirriidha sirri. Muramee bareega muramee booda moo maaltu Mucaan qaba bareega mucaan muramee? isaayyuu si geessi bara. Mucaa qaba bara. Hangafa kee taata mucaan isaayyuu. Ati ni qabdaa bara. Eh? Ani Ati ni nama qabdaa. ani namanne ka. Ani namanne ka mucaa koo. Wayyoo ishi naaf himi. Qixaatiin tokkoffaa sirba sagalee keetiin sirba Wallaggaa yaliita biiftuu dhagaan gibee konkolaate wal dhabnee reeshuu Wal dhabnee. Akkoo jalqabi kaa jalqabarra. Kanas hin Okay. Wallaggaa yaalii biiftuu dhagaan jeegaa hin qabanne waliin jenna gaa. Ishi isti intini isa jedhu isti kan Caalaa Bultumee kan intini isa intini jedhu sirbi yookiin immoo alaabaa Isa Oromoo maal? Buqqee sirra marsee. Alaabaa Oromoo kam jedhu? Alaabaa Oromoo diimaa magariisa kan jedhamu. Isti isa yoona guutumatti beekta. Isti isa sirbi. Alaabaan Oromoo diimaa magariisa jechuun ifa biiftuu handhuurri ishee odaa. Ni beeka gaa'ee maaliif mudinatti qabachuu Oromoo? Sirbi kaa sirbi isa. Andirraan eeganii dargaggoo jabeessaa of hin dagatinii qoyyanii yaadadha. Maal ture isa? Isti isa jedhu sana sirbi ishee. Ani hin qabanne ree. Sirbicha moo? Maaliin Obsinee ni gahaa jarrabsan beekanii mirga namaan tuyne kan kee maaf tuqanii ajjeesin gaddinii kan mirga kee dhiibu alaabaan Oromoo diimaa magariisa jidduun ifa biiftuu maali yoo korsara ittiin haaltu walli isinaan hin jenne. Inni ajjeesii yommuu ajjeesiin gaddini. Wallee dhagaa kan inni qabadhe kana. Walleedha. Mana tokko keessatti jiraachuun kabbaadidha wanti uumamu giccitiin jira, wal dhabdeen jiraachuu danda'a, aaruun jiraachuu danda'a. Illee bishaan Akkamitti ree? Maasha Allah. Akkamitti ta'aree? Allah Allah. Allah. Ajjeesiin gaddiin. ከባድ ነው፣ ከባድ ነው፣ ከባድ ነው መኖር ካንቺ ጋር፣ ከባድ ነው መኖር ያላንቺ፣ ከባድ ነው። Sirba kana beektaa? Sirba ምንትናት eenyu ture? Sirba haaraati አማርኛ። ከባድ ነው መኖር ካንቺ ጋር፣ ከባድ ነው መኖር ያላንቺ፣ እኔ ያጣሁልህ ብቻ waan baay'ee jira, waan baay'ee jira baramma ከባድ bara kan Malkaamuu Taphajjee Abdiisaa koo galatoon. Maakii amma fakkeenyaaf MG koo galatoomi. Maakii amma fakkeenyaaf mana teessee amma fakkeenyaaf ati gaaffiidha. Mana teessee Biqiloo. Mana teessee abbaa manaan kee amma akka carraa amma tiishartii shamizii adii uffatee yeroo mana galu asirratti milikitii chapstickii otoo argite yeroo inni mana galu daratii isaa irratti amma fakkeenyaaf inni MJ kiyyaa dhoguu galatoomi inni fakkeenyaaf amma biiroorraa yeroo manatti galu shamizii adii uffateera taanaan hiriyoota isaa biiroo ciao yeroo jedhu isaanotuma hin beekin yeroo nagaa gaafachuuf jedhan chapstickii dhanaas godhanii jedhan. Naati mana ciistee yeroo inni bareedaa godhuuftee yeroo jettee akkas ba'uu feetu daratii isaa irratti lipstick milikitiin jira. Maal Iddoo goota? sana lipstickii maaltu geessare? Akkam jechuun inni osuma beekuu fidatee dhufe jechuun inni agarre moo arkee jiru. Inni amma fakkeenyaaf inni shamizii adii uffateenna mucattii sana yeroo nagaa gaafatu isheen asirratti chapstickii asirratti goote. Inni immoo hin argine bakka. Inni miskiina galchaachaadha, homaan beekuun galchaachaadha, waan akkanaan beeku. Dhugaa hojiirraa dadhabeera, yeroo mana galu fuulduratti argite chapstickii asitti. Shamiziin Fuulduraaf si qormaataa jira, jalaan dhagayinati. Nin gaafadhaan jechuun hedduu koostar jeetiin gaafadhaan jechuun akka nin gaafadhaan koostar jeetiin gaafadhaan serious ta'e jechuudha. Achi ani hin beeku yeroo sin jedhe. Ani hin beeku yeroo sin jedhe. Ay, hin jooree maaltu socho'e beeku jechuun ani jechuun hin ta'u, akkanatti kabalee maal je'ee rabshaa godhee osoo hin ta'in fuula inni takkaa hin agarre agarsiiseetiin gaafadhaan, maaliif kunii jeetiin gaafadhaan. Nin gaafadha. Sti fuulicha. Fuulicha sti. Nin gaafadha gaa, koostar jeetiin gaafadha. Nin gaafadha. Inni hin beeku yoo jedhe, ani hin argine jedha amma fakkeenya. Inni hin argine kaan hin beeku kaa. Amma fakkeenyaaf inni hin beeku bara. Maal jechuudha? Hin argine kaan, yerootti gootus hin argine kaan. Inni akkasitti inni galchaa. Akkamitti hin argine? Maal jechuudha? Aywa. Jettaani? Kun deebisaa ni ta'a? Gaafadhu. Taate qo'anatti isaa fi kaa ana. Jalqabummaa dubbii Akkas kana jettaani? ofitti kaasee suma gaafadhu. Yaa si garsiisuutti hin jira, barna agarsiisin jenne. መጨረሻ እሺ amma fakkeenyaaf amma namuu dogoggora, amma fakkeenyaaf ati amma dubartiin tokko saassaasattee gaafa ammati silkii isaa goroggortu, amma fakkeenyaaf abbaa manaa keetii ያው namuun tasaasata miti, amma tasaasaatee yeroo bakka dubartii biraa faana yeroo girrigirrii godhota argite waan. Maal gaaffii akkanaa na gaafatte qoy? Beekuudhaaf jalbee beekuudhaaf ragagadhuudhaaf. Yoo namni waan akkanaatu isa mudataa jira. Miskiin. Irra deebinaan galle. As laqqasee dhufu. As dhiyoodha ishee as laqqasee dhufu. Hayyee. Hin turu baay'ee. As laqqasee. Hayyee. As laqqasee. Haya. Uy! Anis bishaan dhuguun isumatti hin bee. Oowwaa miti, hedduu oowwa, gisee oowwaa bishaan nama ni dhugama bishaan. Dubbadhu, sii dhufa, dubbadhu. Dhufee jira kun. Jedheetti tokko commentiidha. Shorr godheeraachuun itti tokko commentiidha. Ay, Oromoo. Oromoon yoomuma akkas qaldanyaa taatanii tasgabbii. Galatuma nama sama miilli koo har'a Yoomuma akkas dadhabee har'a wallaahi. Shorr godheeraachuu keenya itti tokko commentii. Maakishaa, natti mikaa. Natti irra naaf irra deebi, wayi irra deebi. Baay'ee maakiyaarra maashaallah. Akilaa. Maashaallah, baay'ee bareeddaadha. Galatoomi raachuu irra deebi, maal nan jette? Amma fakkeenyaaf abbaa manaan kee namoonni tasaasaate miti. Otuma hin beekin tasaasaate, amma namni otuma hin beekin tasaasaate mucattii ollaa jirtu faana yoo girgir.